Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessaniin jina ta'u. Sagalee Waaqayyoo amma wajjin dhageenyudha. Kadhannee gara sagalee Waaqayyoo dhaqna. Yaa Waaqayyoo galanni fudhatan guddaan siif haa ta'u. Waa yeroo kanaaf iddoo kanaaf bara baraan gara ta'u. Maqaa Yesuusiin nutti dubbadhu. Gurra si dhaggeeffatu nuuf kenna. Warri dhaggeeffatan hundumti isaanii maqaa Yesuusiin kan eebbifaman ta'an. Waanjoon isaaniirraa kan cabe ta'u. Dhugaatti sagaleen kee kun maqaa Yesuusiin saba gahuunirra jira nama hundumaa akka inni gahuuf si kadhanna. Ayyaana kee nu ramadi. Nu barsiisi. Hafuurri kee nu barsiisu. Warra dhaggeeffatan hundumti isaanii maqaa Yesuusiin qalbii lidiyaa kan bante qalbii laphee isaanii baniifate. Ija hafuuraa isaanii kan baname ta'u. Maqaa Yesuusiin ajajjiraman. Hagaddaraman. Hafuuratti dabalan. Maqaa isaatti nu jaallatte kiristoos yesuusitti. Amen. Guyyaarraa sagalee Waaqayyoo kan wajjin ilaallu macaafa Isaayaas raajichaa boqonnaa 26 lakkoofsa 7-10 Isaayaa chaapter 26 verse 7 through 10. Yaa gooftaa isa qajeelaa ati warra qajeelotaa fi karaan tolchitaa daandiin isaanirra deemanis akka walqixxaatu gootaa. Yaa Waaqayyoo wanta si duratti qajeelaa ta'ee fudhatame in eegganna. Maqaa kee wanta ati nuuf goote yaadachuu in dharraana. Halkan garaa guutuu sin waama, sin hawwadha. Hafuura koos dhimmee si barbaada. Ati lafatti yemmuu faraddu warri biyya lafaarra jiraatan qajeelummaan baru. Warri jaldoonni faara tolaadhaan yoo ilaalaman qajeelummaan maal akka ta'e hin baran. Isaan biyya qajeelummaadhaan keessatti hojjetamuun jallina hin hojjetu. Surraa Waaqayyoo isin arganidha. Yaa Waaqayyoo harka kee isaan irratti ol fudhameera. Isaan garuu hin arganii akka ati saba keeti hinaaftu arganii haa qaanaanidha. Sagalee Waaqayyoo asirratti maal dubbataa? Isaayyaasii tu Kiristoos hin dhalatin dura waggaa 70 naannoo sanatti isaa Yuudaa fi Israa'el irratti namoota Yuudaa fi warra Israa'el keessa jiranitti kan inni raajiraa jedha. Waa'ee maalii dubbataa jira? Yaa gooftaa isa qajeelaadha. Waaqayyoo qajeelaadha. Waaqayyoo yeroo hundumaa qajeelaadha. Bara baraan Waaqayyoo kan akka Waaqayyoo qajeelaan jiru. Garuu maal barbaada Waaqayyoo? Nus akka qajeelaa ijoollee isaa taanaanis qajeelota ta'uu qabna. Abbaan qajeelaa ta'ee immoo jallaa ta'uu hin qabnu. Sagalee Waaqoo maal jedhaa? Qajeelaa akka taanu barbaada. Macaafa faarfannaa keessatti inni qajeelummaan na tajaajilu, inni qajeelummaan adeemu, inni na tajaajilaa jedha. Namoonni qajeelummaan deddeebi'an yeroo hundumaa Waaqayyoon tajaajilu. Namoonni immoo jallinaan deddeebi'an yeroo hundumaa tajaajiltoota Luusifer yookiin tajaajiltoota seexanaati jechuudha. Kanaaf Waaqayyoof tajaajiluun kan barbaachisu qajeelummaadhaan. Waaqayyo qajeelummaa nurraa eegaa. Waaqayyo karaan mana Waaqayyootti nama geessu karaa tokko duwwaadha. Karaa qajeelummaati. Gooftaan Yesuus Kiristoos karaa qajeelummaa dhufe. Karaan keenyas karaa qajeelummaati. Ati warra qajeelotaa fi karaan tolchitaa'edha. Waaqayyo yeroo hundumaa warra qajeelotaaf karaan tolcha. Waaqayyo yeroo hundumaa jallootaaf karaan tolcha. Gaafa sabni Israa'el waggaa 430 garbummaa Gibsi yookiin biyya Misir keessa ture gaafa achii ba'u gaafa Waaqayyoo saba Israa'eliif karaa tolche karaa Galaana Diimaa diinonni isaaniis duukaa bishaan sana keessa seenan karaa baname keessa. Garuu Waaqayyoo qajeelotaaf karaa tolche malee jallootaaf karaa tolche. Yeroo itti jalloonni fi qajeelonni gargar ba'an jira. Yeroo baay'ee yeroo Waaqayyoo karaa isinii banu karaa sana duukaa kan hordofee kan isin lolu jira. Kan isin hir'atu jira. Waaqayyo karaa isin bane isa duukaa ba'ee kan isin hordofu jira. Waaqayyo gaafa isin bukkee isin biraa dhabamsiisu jira. Saba Israa'eliinis karichi naa qophaa'e seediinni seene. Waaqayyo saba Israa'eliin erga isaanii keessa bishaan keessa ba'an booddee
diinaa fi saba Israa'el gidduu galee diina bishaan keessatti hambise. Waaqayyoon karaa qajeelaa irratti qajeelota duwwaa deemsisa malee jalloonni irra deemuu hin danda'an. Waaqoo karaanni isin iban, daandii waaqoo isin iban, waaqoo carraanni isin iban irraa isin duwwaatu deema malee diinni keessan deemuu hin danda'u. Yoo deeme iyyuu yeroo muraasaaf deema malee waaqoo isin bukkeedhaan hambise. Inni saba Israa'el ceesisee warra Gibtsi bukkeedhaan hambise arras waaqayyo waaqa keeti. Kanaaf egaa maal jedhaa ati warra qajeelotaa fi karaan tolche taa'edha. Waaqa yeroo hundumaa qajeelotaaf karaan tolcha. Lafa karaan hin jirretti waaqoo karaa ta'e karaa tolchaaf. Lafa malli hin jirretti waaqoo mala taa'aaf. Lafa karaan waan tokko hin jirretti achi keessaa waaqayyo waan dinqisiisaa hojjeta. Dhagaa keessaa bishaan buqqisiisa waaqayyo. Lafa waan tokko hin argamne keessaa lafa onaa keessaati waaqa bishaan buqqisiisa jechuudha. Waaqoo karaa tolcha qaba. Lafa onaa keessatti karaa tolchuu kan beeku waaqayyoodha. Sagalee waaqayyoo ati jedha daawwiti maal jedha qajeelota duukaati qajeelaa taataadha. Warra jallatan duukaa immoo jallata. Jallaa duukaa waaqayyo qajeelaan ta'u. Yeroo namni jallatee itti dhufu waaqayyo firdii jallinaatti itti dhufu isaatti immoo namichatti. Nama akkas ta'etti firdii jallinaa dhufachuudha. Warri qajeelonni yeroo isaan waaqayyo bukkee dhagan waaqayyo firdii qajeelummaa yeroo kennuuf warra jallootaaf garuu waaqayyo firdii jallummaa kennaaf jechuudha. Waaqoon waa gargaara. Yaa waaqayyo wanta si duratti qajeelaa ta'e fudhatamee hin eeggannaa'edha. Maqaa kee wanta ati nuuf goote yaadachuu hin arraanedha. Halkan garaa guutuu si nawwadha. Yeroo hundumaa kun karaa waaqayyo nuuf qopheessee karaa tokko duwwaadha. Karaa adda biraa waaqayyo karaa tokko duwwaarra akka deemnu nu godha. Simboo waaqayyo surraa waaqayyo karaa maalirratti nama argata karaa qajeelummaa duwwaarratti. Yeroo qajeelummaadhaan baanee gallu waaqayyo simboonsaa surraansaa nurra jira. Warra jallootaaf garuu waaqayyo simboof surraan kennuuf. Waaqayyo simboo isaan si jiraachisa. Waaqoo surraa isaan si jiraachisa. Waaqoo simboo namaa kenne warri waaqayyo bukkeetti simboo argatan warra karaa qajeelaa irra deemanidha. Yeroo hundumaadha karaanii qajeelaa namatti fakkaatu jiraadha macaafa fakkeenyaa keessaati. Garuu dhumni isaa badiisadha. Dhumni isaa du'aa jedha. Karaa dhugaa waan yeroo tokko tokko wanti qajeelaa fakkaatu jira. Garuu qajeelaa miti. Waaqoos akkasii jedha miti. Karaan qajeelaan karaa Kiristoos duwwaadha. Iyyesuus qajeelaadha. Nus qajeelota ta'uu qabna. Dubbiin arraba keenyaa, yaadni garaa keenyaa, adeemsi keenya karaa gola arfanii maal ta'uu qabna? Qajeelota ta'uu qabna jechuudha. Yeroo qajeelota kana waaqayyo simboosaa ayyaana isaa nurra kaa'a jechuudha. Akkuma galanii ta'u obboleettii keenya ta'u. Qajeelummaadhaan warri deddeebi'an waaqayyoon akka tajaajilan dubbate tajaajiltooti asirratti tajaajiltooti waaqayyoo kanarra akkuma ta'an warra qajeelinaan deddeebi'an warra garteen waaqayyoo warri waaqayyoo hojjetanii hojjetoonni waaqayyoo warra akkasii warri maasii waaqayyoo keessa jiran jedhamanii beekaman isaan warra kamiidhaan warra qajeelinaan deddeebi'aniidha. Yaada qajeelaa warra yaadaniidha. Eessa ta'anillee waan qajeelaa yoo yaadan warra waaqayyoof hojjetaa jiraniidha jechuudha. Warri karaa jallinaarraan ammeenyarra deddeebi'an immoo abbaa isaan hojjetanii fi akkuma sagalee ammaarratti dhagahaa turrettiti warri kan waaqayyoo ni jiru warri kan waaqayyoo hin taane ni jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf biyya lafaa kana irratti garteen lama jira. Kun namni kan mormuu hin dandeenye yookaan immoo namni kana sirrii minjechuu kan hin dandeenye garteen lama takkaa hin dhibu. Garteen qajeelinaa ni jira garteen jallinaa jira. Akkas jechuun waaqayyoon sobsiisuu jechuudha. Maaliif karaa lama si dura kaa'ee jira wanta ta'eef karaa lama filadhoodhe. Karaa qajeelinaarra deemuudhaan filannoodhaaf ammoo iyyuu carraa qabna jechuudha. Jallinaarra deemuudhaafis karaa filannoo yeroo filannoo qabna jechuudha. Maaliif sagalee waaqayyootu jedhe karaa lama si dura kaa'ee jedhe karaan suni karaa badiisaa karaa jireenyaa. Karaa jireenyaa filannee irra adeemuun jireenyaa waaqayyootti tolu hojjechuun jiraachuun qajeelinaan deddeebi'uun nurraa eegama jechuudha. Namni tokko
abbaan hafuuraatu qabaanii abbaan hafuuraatu kudhufee kana gochuu qabdaa sana gochuu qabdaa isaa mitiin immoo sagalee waaqaaf jedhu namni karaa qajeelinaa irra deddeebi'u maturra jira kana hundi namni kan dhalate lafa irratti namni waaqayyo itti fakkeeffame hundi waaqayyo maalirra barbaadachuudha nama hundumarra qajeelinaa kan deemu barbaadachuudha namni garuu qajeelinaa irra jal'ina filate jechuudha yeroo filannoota jechuudha yeroon kun yeroo namni karaa qajeelinaa dhiise karaa jal'ina karaa ifaa dhiise karaa dukkana filateedha jechuudha namni yeroo walirratti caalamatti walitti hammaataa dhufeedha jechuudha. Alatti walitti garaa jabaataa dhufeera jechuudha. Dukkana jechuudha. Hammaataa jechuudha. Barichi rakkisaa jechuudha. Garuu ammumallee carraan jira. Yeroo filannu. Karaa saamaarraa deebi'uun yeroo qabna. Deebi'uun qabna. Waaqayyo nama deebi'utti hin deebi'a jechuudha. Yoo deebitan gara kootti deebi'a jedha. Saba Israa'eliin yeroo tokko Waaqayyo caffata qullaa irratti akka dubbatu yoo deebitan gara kootti deebi'a jedha. Warra deebi'anitti Waaqayyo hin deebi'a. Fuula namatti deebisa Waaqayyo jechuudha. Namumti kamillee jechuudha. Namni kamillee badiisa keessaa akka bahuu fi ilma isaa tokkicha ergee waan jiruuf waaqayyoof gammachuudha namni deebinaan ammeenya jiru keessaa har'allee sitti guyyaa deebuu dandeessa lubbuu foon ol keessa gahe amma jirutti deebuudhaa fi carraa qabda ammeenya keessaa bahu jallina keessaa bahu jallina hojjechuun ammeenya gochuun gartee waaqayyoon hin godhu waaqayyoo hin jaallatu waan waaqayyoo hin jaallanne dalannee immoo waan tokko bu'aanuuf hin qabu jechuudha. Ija gaariin qabu jechuudha. Kanaafi ija gaarii sanuuf kennuu danda'u waan qajeelaa hojjechuu karaa qajeelaa irra adeemu yaada qajeelaa yaadu namaafillee sheerii kan goonu waan qajeelaa kan ta'e waan amaa sheerii walii gochuun barbaachisaa miti. Yeroo ammaa keessatti namni baay'ee waan amaa sheerii walii godha. Yoo waliin argu ta'ellee silkiidha yookaan maalii walii bilbilee bilbilaan waliif ittima maal jallina waliif qooda. Garuu waaqayyo akka jallina waliif qoodnuuf jedhee namaaf nama kan walijjiin uume waaqayyoon akka namni jallina waliif qoodu miti. Yoo tokko illee dogoggorre illee tokko tokko akka deebisuuf jecha malee wal qabannee akka bannuun barbaadu waaqayyo. Yeroo tokko tokko sadii taanee yeroo tokko tokko lama taanee iddoo tokko jiraachuun keenya gaariidha. Maaliifi yaada hamaa sana akka nuyi walii wajjin hin fudhanne nu gochuu danda'a waaqayyo. Yaadi kun sirrii miti kan jedhu isa tokkoon dhufee maal jedhaa hin fudhatin jedha. Gaafa garaagarummaan dhufee yaadi ol fudhachuun yeroo tokko tokko namni seexana duwwaa miti kan nama faana waliin gargar fuudhuu danda'u. Yoo gaarii mintaane waan gaarii mintaanaan waaqayyo afaan gargar fuudhuu danda'a. Maaliif akka nuyi hin banne barbaada waaqayyo. Tokkoon ta'u jedha. Tokko tokko fayyisuu tokko tokko oolchuu danda'a jechuudha. Waan gaarii irratti dirmachuu qabna. Waan gaarii irratti walii galuu qabna. Namni garuu dhaloonni garuu maal irratti walii gala? Ameenya irratti walii galaa jira. Waan balleessaa irratti waan waaqayyoon gaddisiisu irratti. Wanta waaqayyo itti gaddu wanti waaqayyo ciiggaa irratti walii galaa jira jechuudha. Diina waaqayyo nama godha waan akkanaa jechuudha. Kanaafi carraa qabnutti yeroo qabnutti umurii nuu kennametti waan qajeelaa hojjechuu hojii qajeelaa hojjechuu hojii qajeelaan gabaadhaa saantimaan hin bitamu qoma irraan fudhatamu hojii qajeelaan jireenyi qajeelaa deddeebi'u waaqayyo irraa fudhatama. Innis dubbii caaffata qullaa keessaa arganna. Akka caaffanni qullaa'an jedhutti yoo adda deddeebine. Akka caaffalli qullaa'an jedhu yoo dhaggeeffanne akka sanatti deddeebine eemtu illee karaa jallinaatti nu geessuu hin danda'u. Baatalii illee innaa nu geessa hin hojjennu. Ofumaa baatalii nu geessa malee hin hojjennu. Dhugaadha kun soba miti. Dhuguma. Saggoorra nu kaawwatanii illee lafa jallinaatti innaa nu geessa hin dalannu. Maaliif jennaan nu keessa hin jiru. Waan nu keessa hin jirre dalaguu hin dandeenyu. Gartee qajeelaa taanaan gartee qajeeltotaa taanee jiraanna jechuudha. Amma ta'u sarartutti garteen qajeeltotaadhaan hin badan. Kanaaf baduun barbaadu yoo jette arrumarraa eegallee gara qajeelinaatti miila keenya tarkaanfii keenya tarkaanfachuu qabna jechuudha. Yoo gara jallinaatti adeemuudhaaf borwaa gochuuf jette arrumarraa kan deebi'e waa siif hin godhu jallini badiisa waanta ta'eef jechaadha. Yoo hanga dhaloota keeti kaate amma umurii keetiitti illee umurii ammaatti illee jallina hojjechaa jirte ammallee deebi'uudhaaf yeroo qabda jechuudha. Maaliif waaqayyo ilmaan nama hunda hin jaallata jechuudha. Qajeelinatti akka namni deebi'u, amaarra akka namni deebi'u, gara qajeelinatti akka deebi'u barbaada. Waan amaarra akka namni harka sassaabbatu, yaada sassaabbatu barbaada. Kanaaf obboloota waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo gaariidha. Maaliif sagalee waaqayyo maal jedhaa? Waaqayyo gaariidha. Guyyaa gidiraatti iddoo boqonnaati jedha. Waaqayyo gaarii isa ta'e kanatti immoo gaarummaa isaatti baqachuu qabna jechuudha. Iddoon baqaa jira. Manni baqaa jira. Namoonni iddoo baqaa qopheeffatu qaamumaan jechuudha. Iddoon baqaadhaa nama waaqayyoodhaaf waaqayyoodha. Kanaafi eessatti naannoo tokkotti waan hamaan tokko illee naa dhufe
lafi nami waaqayyo tibakati oolu eeyuudha waaqayyo dhaichuudha kanaafi qilleensa taanaan waan fedhe taanaan waaqayyo warra isaaf hojjetan warra karaa qajeelinaarra deddeebi'an warra yaada isaanii sammuu qajeelinaa qaban hin oolcha kanaafi oolu barbaaddu yaada keessan qajeelinarra oolcha oolu barbaaddu laphee keessan qulqulleessa kanaaf waaqayyo har'allee ammallee warra qajeelotaa wajjin hojjechuu barbaada warra karaa qajeelaarra deddeebi'an immoo waaqayyo tajaajilu erga dubbii waaqayyo jedhe karaa qajeelinaarra deddeebi'uu qabna karaa qajeelinaarra deddeebi'aa 2019 kuni karaa qajeelinaarra karaa ammeenyaarra deddeebinee karaa qajeelinaarra kan deddeebinu nuuf haa ta'u isiniif haa ta'u bara keessan bara keenya waaqayyo haa eebbisu eebbifama jiraadha guyyaa biraa immoo walagarratti nagaadhaan ta'a.